Ashama harka fuunee kabajamtoota fi hordoftoota keenya kan isin irraa nu hordofaa jirtan YouTube chaanala Baabbilee Baabbaa yommuu ta'u, Tiraantana qophii qabannee isiniif dhufne. Qophii qabannee dhufne kana isin biraa hanga waan obboleessa keessan Hakiim Abdullaahi hoggooniif ta'u gara qophii teenyaatti waliin dabarra. Iddoo haareen beekaa isaa lammiileen Itoophiyaadhaa akka malee haalli Toorkiidhaatti rakkataadhaa jiraachuun isaaniidhaan mirkanaa'e. Qaamni haalli Toorkiidhaa kun laallatu maaliif hin sirreessin? Yeroo hunda Toorkiidhaatu dalee Toorkiidhaatu maaliif barbaadamu kun biyya abbaa qabdu biyya mootummaa qabdu maaliif rakkoon yeroo isarraa dabaluun maaltu na galchan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya kan isin daawwachaa jirtu YouTube chaanala Baabbilee Baabbaadhaati. Viidiyoon kun hoggaan ibsi biraas ga'ee laayik godhuudhaan subscribe godhuudhaan nutti dabalamee isin jedha. Akkuma beektan baatiin Ramadaanaa dhuftee jirti. Horta ergaa Rabbi irratti salawaataa bu'u sallallahu alaihi wasallam. Hortaan waan biroo takka isin jiru ummaan tana. Waa Rabbiidhaa dubbachuudha. Wanni isin jiru baatii Ramadaanaa tana dhufuu jirtu tanaan Rabbi si haa eegu. Nagayaan lafaa fuudhee nagayaan nama lafa haa'u Rabbi si haa taasisu inshaallahu ta'ala. Wani sitti dabalee carraa jiraachuudha Rabbiin siif kenne alhamdulillah jiraachuutti jirra naaf haa ta'u uummanni bara dabreetiif kanarraa kun maaliin garaagarummaa naaf qaba jettee yaaddaati. Nagayaan tura.